Wayyaa kaawayyaa irratti qabuu fi liiftii keessatti qabu jechuudha. Liiftii jechuun. Bakka siitii gurguddaa deemanii jechuudha. Yooyyaa harka fuune kabajamtoota jaalatamtoota maatii koo, akkam jirtu? Nagaa jirtu? Kottaa wayyaa tokkosnaa kaawiyya ano የሚባለው يلا سوي اوتي يلا يلا بسرعة بسرعة أنا أبي لبسي هذا إيجاب هذا أبايا kan jettu madaamin isiniin kottaa wal gargaarra. Ishee qimamii madaamotaa hundi keessanuyyuu Waaqayyo fayyaa isin haa kennu lafaa bakka jirtanitti. Akkam mee kaawiyyaan kun mee maal isinitti fakkaata? Batalayyi keessatti warri ijoollee baay'ee qabdan jechuudha. Ana birallee ijoolleen baay'een hin jirtu. Ijoollee lama lama sadii. Isiniin jedha, bakka tokko bakka laman ta'a, bakka lamaan hojjedhu keessatti sani tokkollee sarratanyaa takkatu hojjetaa jechuutiin barbaada. Kottaame na gargaara, kaawiyyaa tokko wayyaa tokkosu malee maal na jibbisiisaa meetii xiloobbinya jechuudha. Xiloobbiinyi sun odi fixaa xiloobbiinyi wayyaa tokkosuu jaaladhe. Nagaa keessan, mee namni gaxxameenyi qabu wayyaa kaawiyyaa kanarratti yeroo dursa dhufu jechuun mudannoo wayii warri qabdan jirtani, aannan qaba, mudannoo tokko isiniif akkaffala. Mudannoon kiyya maal seetanii, akkuma dura dhufuun biyya kana jechuudha. Dursa dursa akkuma dhufuun afaan hin beeku. ከዛ በኋላ አባያ fiddee warratti madaamin tiyya kottuu tokko sii caalii naan jette indee ishiin jedhe ishiin jedhe ishii jedhee tanaan amma mucoon takka hin jirti, Itoophiyaadha. biyyi ishii ጉራጌ አገር ናት። በጣም የምወዳት እህቴ ነበረች። ከዛኒ ishii yaamtee afaan hin beeku kaa bareefu ganaa addisiidha waan ta'eef jechuudha. ከዛ nama dhuftee dhuftee caalii wayyaa tokko sisiin jetti berii naan jette ishiin jedhe. Achiin tokko si ammachuma mucirashaa odoon isa tokko isaa jirru na yaamte. እና ከዛ na yaamte, achiin na yaamna maaliin godha seetan, dhugaa Waaqayyo wanti irraafane jechuudha. Kaawiyyaa namni akkanatti dhaabee deema miti. Ani akkanatti irra godhee waan redhee tanan ishii na yaamte bira dhaqe. እና yoo yaadadhe nan kolfa, dhugaa Waaqayyo, yeroo dura dhufan san jechuudha, fatanaa baay'een nama aggaxxama. Yaa ta'u malee garuu baanee jirra. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Baanee baanee jirra jechuutiin barbaada. እና achiin booddee yoon achii deebi'u abaayaan bocoqame. Inni sisiidha. ከዛ በኋላ kaawiyyaa waggaan akkana irraa fuudhu keechaa jidduu qororame keechaa fudhatee ol ka'e. ከዛ numaan dubbanne kirkira kaslaa biyya afaan hin beektu gubatee hin jettuuni. እና gubatee akkamiin godhaa jechuun hin dandeechu ka afaan hin beektu waan ta'eef. Falli keenya maalidha? Nan kirkira, lukti kiyya na dhaabbachuu dide, lafa faanni kiyya jechuudha. Mee maaltu akkas na kirkirse? Dhugaa waagaa doomma ta'e garuu murattu gazzaba muratti malee wanti ana na kirkirsu tokko hin jiru jechuudha. ከዛ በኋላ amma achumaan gadi bu'ee waan radhee jechuudha. Ogguma san kaadhee gadi bu'ee tanan maqaa mucayyoo Itoophiyaa kara mana haadha namticha kafiila kiyyaa bira kan hojjettu jira. ከዛን ፈቲያ ፈቲያ እኔ እኮ ያንን አበባ አቃጥያለሁ፣ እንዴት ልነግራት ነው አሁን ለሴትያዬ ምናምን jedhe. Achumaan gaddaለችሽ ዛሬ naan jette. Har'ammaan beeku ani sijjeesan baqqaa naan jette, dhugaa Waaqayyo. Ittuu mucayyattiin ittiin ariifachiistee ani kirkireen du'een jira. Akkamiin godha, kan ajjeesanii fooqirraa nama darbanii san dhagaheen jira. Fooqirraa nama darbanii akkana nama godhan, waan nama godhanii san nageenyi kaa biyyatti oduu biyyaan dhufin jechuudha. ከዛን ammachi bakka du'usaa du'u kaase lamaaniin godhaa miti jedhee tanan achi ol deebi'ee kifilii kiyya seenee gadi bahuu itti dide. Achi caalii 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 jetti namtitti hindee. Namtittiin maal taate na yaamtu kana nyaata waaqni na geeste bakka jedha. Achiin booddee mucayyoo bira gadi buutee waarrattee karaa gadaanuma fooqii gubbaan hojjedha jechuudha. Gadi buutee waarrattee maal jetti seetee? Caalii caalii caaliin as jirti caalii yaami jettee. Asin jirtu kifilii ishee jiraachuun ooltu jettiin immoo. Achi nan dhaga'an immoo yaa kara gadaanan fooqii macarrashaadha bakka isin hirriiba kiyyaayi kara gadaan wanni haasa'amu hunduu natti hin dhufa jechuudha. Wanna mucayyoon haasoftu. Garuu afaan Arabiffaa haasoftu waan ta'eef naan hin gallee ogguma san dawwaltee mucayyoon natti himte jechuudha. ጉድሽን አሁን ጠይቃ ነው የሄደችው። ትመጣልሻለች አሁን ፎቅ ንገራት። ለምን ትፈሪያታለሽ naan jette. Achiin booddee ለምን ብዬ ልንገራት እንዴ? አረብኛ አላውቅም አይደለ እንዴ? እንዴት ብዬ ልንገራት? እስቲ በእናትሽ ፈትያ ነይና ንገራት ያንቺ jedheen ishee sossobee kaatee dhuftee kazaanii caaliin birii wannoodha abaayaa si jalaa gubdeetti sodaattee fooqee deemte jettee dhuftee waarrattee itti himte jechuudha. Dhugaa Waaqayyo akkana nassaabe sana osoo hin taane jechuudha waan biraatti wannoo na jedhee jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf kaza nan kolfa dhugaa Waaqayyo yaadadhe jechuudha. Namtittiin ofitti na yaamtu kana waan gooti jedheen sodaadhe ammallee. Bakka amma waan gochuu hedduu jedhee tan sodaadhe. Bilbila bilbilee warratti himuudhaaf warra keeyyatti himuufi bilbilli kiyya gisee sani silkii Nokiyaa tokko naa bitame siimiin kiyya kaardii keessaan qabu kaardii ji'a ji'aan ishiin itti naa guutte turte ji'a takkatti naa akkuma dhufeen itti guutte ji'a ji'aanatti si guute naan jette jiin hin geenye ganaa dhufee torbanii fi bultii meeqa jedhu bultii 12 torbee 2 natti fakkaate. ከዛ luka kiyya ejjechuu dadhabee nan kirkira. Bishaan naa qiccee bishaan burcuqqoodhaan jechuudha. Bishaan naa qiccee bishaan dhuge haa gubatu. Haa gubatu rakkoon hin jiru. ما في مشكلة ما في مشكلة ما في مشكلة حبيبتي jettee ofitti madaamii duraanii dhugaa Waaqayyoo qallaalii kana jaaladhu ture. Innaa akkasitti bishaan naa qiccee ما في مشكلة ما في مشكلة حبيبتي tana kanan beeka waan ta'eef torbee 2 waan tureef bakka yaa Rabbii kiyya ተመስገን jedhee akkasitti jala ba'ee isiniin jedha wayyaa tokko si amma yaadadhee tanani duratti dhumani silkii goroggoruu shurraabii takka gube namticha jala. Kanaaf kaasee isinitti hime. Innaa kana fakkaata mudannoo wayyaa kaawuyyaa yeroo dursa dhufeetti jechuudha. Innaa kana fakkaataa isinis mudannoo qabdan yoo jiraate sanduuqa poosta jalatti barreessadha. Kanan biraa immoo jechuudha. Kan biraa immoo dhufee hawaatuma san jechuudha. Akkana garuu Arabiffa haasa'uu nan beeka. Ijoollee fuunee waarrannee bakka taphaa geejjinee bakka ijoolleen taphattu hin jira miti akka biyya keenyaa dhoqqee molommolaan guddanne. Innaa kaatee waarratteetii beenuun deemnaa naan jettee deemne. Ijoollee fuunee deemne. Achiin booddee kazaanee dhaqee warradheetiin amma deemne wajjin deemnee bakka silaa nan deemaa beenu jedheetu kaanee wajjin deemne ከዛ yeroo deemu liftii karakkarsa beektan akkana zooru san jechuudha. Akkatti zooru barri wajjin wajjuma sun jetteetuma zoortee gadi baatu jechuudha. Bicayyattiin reefu kan dhoggaa takkaatii daftee naan deemtu. Simbaadha jennaan ishiin dhaqxee mi'a qaqqabuudhaaf jettee narraa gadi buutee kazaan ishiitti osoo rarra'u jechuudha. Liiftichi na qabate. Liiftiin na qabatee maana gallakkisa. Luka kiyya tokko na qabate maana gallakkisa. ከዛ akkuma san wii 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 شلون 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 jetti namtichi of urgufte. Wayyo wayyo wannan ta'in qabdani garuu dhugaa Waaqayyo biyya Arabaa tanatti warri dursa yeroo dursaa jechuudha. Mudannoo baay'een qaba garuu mudannoo tokko gaaf tokko inshaallah mudannoo paartii tokkoffaadha kun paartii lammaffaadha isiniifan dhufa. Waaqayyo garuu dhugaa rabbii Waaqayyo akka tiksee keenya yeroo hunda ta'e akkuma faarsaa Daawit boqonnaa 23 jedhu jechuudha. Waaqayyo tiksee kooti, ani homaa hin dhabu, inni marga lalisaa keessa kan buufadhu na taasisaa jedhee miti galanni Waaqayyoodhaaf haa ta'u. Akkuma san dhugaa Waaqayyo bakka hundumattuyyuu Waaqayyo tiksee keenyanidha. Waaqayyo wanna fe'es wanti adda addaatillee sirra gahuu dabarsee sin kennu waan hundaaf jechuudha jechuutiin barbaada. Naa kana jechuun barbaada dhugaa Waaqa baay'ee baay'ee na kofalchiisaan yeroon dursa dhufee gaxxaminyi baay'ee baay'een qaba. Baay'ee baay'ee wanta garaa nama nyaatu hin jira. Wanti si boochisu jira. Wanti ittiin bohaartus jira. Wanti kofaltus jira. Innaa kana dhugaa Waaqayyoo miti mukaa waan namni biyya keenyatti iyyuu mudannoo baay'eetu nu mudatee haa ta'u malee. Garuu Waaqayyoo ammallee lafa bakka jirtanitti hunduma keessa faana haa ta'u jechuutiin jaaladha obboleewwan koo. Hordoftoota maatii koos niin jechuun barbaada. Warri mudannoo qabdan asuma sanduuqa poostaa jalatti naa barreessu hin dagatinaadha. Naa barreessadha. Innaa aduu san jechuudha. Wanti ishiin na goote aduun akkasitti liiftiin na qabatu. Achitti iyyiteet achiin booddee eeganan achii bahe jechuudha. Akka matarra shaatitti warra ishiititti himtee natti kolfaa ba'anii jechuun barbaada. Natti kolfuu miskiina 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 jedhan hunduu na qabatee miskiin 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 jedhan dhufanii natti maramanii maramaniiti jechuudha. Innaa kana fakkaata jechuutiin barbaada. Mudannoon part one jechuudha, kuni part onedha. Part two immoo isiniifan gadhiisa inshaallah. Baay'ee ulfaata garuu haa ta'u malee ulfaatullee dubbachuutiin barbaada jechuutiin barbaada. Waaqayyo nama baasedha. Garuu daggameetu waan isa yaadachuun barbaadu. Irra deebiidhaan waan isa yaadachuun barbaadu haa ta'u malee garuu daawwattoota kiyyaaf na himaa barumsas ta'uu qabaan ta'aa jedhee yaada. Gin Waaqayyoof galanni haa ta'u jechaatu jechuudha. Innaa kana fakkaata dhugaa Waaqayyo mudannoon wayyaa kaawuyyaa irratti qabuu fi liiftii keessatti qabu jechuudha. Liiftii jechuun maal jedhamaa afaan keenyaan dhugaa? Liiftii kan akkana ol fooq tahaa deemu osoo hin taane kan akkanatti zooruu barreen ba'u jechuudha. Siitii gurguddaa bakka siitii gurguddaa deemanii jechuudha. Akka Addis Ababaa Boolee ni jira, Boolee Addis Ababaa keenya. Kan akkasii jechuudha. Kan akkasii keessa seenee tiraafikiin godhee qabee gaaddisee jechanis niin jechuun barbaada. Egaa mudannoon kun yoo kana caalaa namni qabaatu jiraatanii sanduuqa poostaa jalatti barreessaa akkasiin kofalchiisu abdiin qaba. Garuu nama kofalchiisa dhugaa dubbachuuf wanni tokko darbe nama kofalchiisa waan ta'eef. Ani garuu gizee yaadadhe yeroo tokko tokko taa'ee taa'ee baay'een ittiin kolfa dhugaa Waaqa. Innaa kana fakkaata. Nagaan naa oolaa, fayyaa naa ta'aa. Yookaan booda yookaan galgala nan gulana nan gallakkisaa gulanatti koottatii mudannoo barreessaa sanduuqa poostaa jalatti jechuutiin barbaada. Oolmaa gaarii, baay'ee baay'ee sin jaaladha. Warri maamila kiyyan ta'an immoo asumaan.